चांदी रकबा, चांदी रकबा, चांदी रकबा, अकमोल्तन तग्गे फतोता राडियो डांडी रगबा कॉपी अद्दद्दा कबन्ने इसिनी यान्नेरा साथी वलक्का कमनु कनके सत्ति दुरांदुर से होडू कमना इतांसेस ओडू डांका वल कबते गाफी देवी इम्मा ओडू रत्ती इरकते यातु कमना अकस्मस आयुनो रोमो डॉक्टर मोहम्मद असन वाहे जर्रा बागदा रगबा इसाम बांक तातु कुफासिनी देसिना कॉपी के नवजन तुर्तिगारी से निम्न अम्मा गरा ओडुतिनी से दबरसा अकमोल्तन ओडु साथी का नाप कमनु से नि ऐसा दुरान से मतोता उद्वार आप कमनु आवाज तोरमो मगाला मेलबोर्न ने अपना नोशी जिरातु शेख मोहम्मद राय शादीन यादतन वल्दान हवा सोरमो ऑस्ट्रेलिया अथलेटियो होरमो इरकन्ना सियासे गाफते जला दिदमेक का गरबिया तिदेब उगाफता में बरार से मोतुमान इथोपिया उम्मत ओरोमो हिलूफी बिया बुक्किसु इत्तिफुफे जिरा खनरति ओएसी जिन इपसबा से जिरा सगलें बिलिसुम्मा ओरोमो बर इब्बे कुर्माना यो का वग्गा दिगदमी शनफासा कबजूफ जिरा अम्मा ओडूबल इनान मिसेसोतो रोमो मगाला मेलबोर्न के सतार्गमान हायो रोमो खबजमाफी बेखमा डॉक्टर शेख मोहम्मद रशाद अब्दुल्ले कंचामसा दिगदमीशान बरखमलामा फुडासदी अदुन्या खनरा दुआम बोकोतानी वतबजीलामा खुमलामा फुडासदी यादन ऑफ दुआई गोदान ओदुम मरसाल कुनमते वलदावा सोरोमो ऑस्ट्रेलिया रा अर्गमे अकोबची सुत्ति दुआई फी यादन नों कुन कंतासमे ककउमसा मिसेसोतो खावा सोरोमो मगाला मेलबोर्न निमनानो शिजिरन गमतादान तासनिन तोबे कैमरा डॉक्टर शेख मोहम्मद उम्मत ओरमो केसत आदा सेना एन्युमा अमंती अफान ओरमो गुद्दिसु केसत शोरा ओलाना वरबासन केसा तौडा बेकमु डॉक्टर शेख मोहम्मद रशाद अब्दुल्ले कोडा गुरगुद्दा गुमाचन केसा सेना अफान ओरमो गुद्दिसु केसत ओजी ओज्जतन रेडियो अफान ओरमो तिन मगाला मुकादिशो केसत जलकबमे खन ओबो अय्युब अबू बकरिन गगे फमा तुरे वलिन ወጀቹዳን ከምበከማን አከስመስ የሮ 52 ኬሰት አፋኖሮሞ አከጉደቱ ተጣፊ ጎዳኒን ከናናላስ ቁራና አፋኖሮሞ ትዴብሱዳን ኦጂቦንሳ አከ ወጀተም በከሜራ ዶክተር ሼክ መሐመድ ረሻድ ዱአንሳኒ ኢልማን ኦሮሞ ሁንዳ ገድሲፍቱሌ ኢልማን ኦሮሞ ብራት ኦጂንሳኒ ወጀተንፍሴናንሳኒ ገልሜ ሰዮሚዩ እንደገተ ሙካንጀዳን አምሳ ከንደበርፈተን ዴገርቶንሳኒ አዋስቶ ሮሞ መጋላ ሜልቦርን ይፍናኖ ሺጅራቱስ ሰገንዳ ዱአይ ፊ ኦጂሳኒ ኢረት ያደቺ ሰንራ ተርገማኒ ዱአይ ጉዳ ታሰኒ አከጅራም በክሰኒሮ ቁርአን ገራ አፋን ሮሞ ቲኩን አከስመስ ኪታቦ ተቁቤ አፋን ሮሞ ኢቲን በርሲሰኒ ፊ ከነም ብሮ አደዳ ዲግደም ይሰገል በርሬሱን ከምቤ ከማን ሼክ መሐመድ ረሻድ አብዱልሌ ጫምሳ ዲግደም ይሸን በርኩማ ለማ ቁደሰዲ ድሬ ዶዋ ከሰርቲ አዱኛ ከነራ ቦቀተን सिरने अव्वल तसानिस बक्का ओरोमो नीफी जालतम तो निसानी अर्गमन कुमा तमान अर्गमनिति सिरना ओ आदाना नो मसनति रावते जिरा उमरी वग्गा सद्देतम सद्देति त दुनिया कनरा कंदरबन शेख मोहम्मद रशादिन इलाची सुदान गाफी देवी सगले रेडियो अमेरिका गाजित इसा ओरोमो बेकमा वजिनी गोदे गरबोडा इसिनी देसिना वल्दान हवास ओरोमो ऑस्ट्रेलिया अथलेटी ओरोमो ऑस्ट्रेलिया तिरकन्ना सियासा गाफते तुरे गरु अकबिया उफेत देबी फमु मुर्ताए अंगफल मिनसा ओलियनन मुर्ति उमा अर्गतुत्ति गिरोन तुरमाता सा ओकाम ब्रिजिंग वीजिनसा वीजानसा अक्का एरा तु कंता से तो बेक्सिसे येरोफ मकासा इब्सुन नगे निसाब गारी वान इंतानेफ कम ब्रदर बम अथलेटी ओरोमो कुन वगा दरबे ओरोमिया रा गर ऑस्ट्रेलिया अक्कगे मेदान एदु बियत इतिर अलते ओरोमिया के सत इसर गवो इपसचुदान इरकन्नान सियासा का के नमू इयते तुरे अतोते इरकन्नान सियासा सा सदर का दुरात अकया दमित मिलकावान अबे जिमात दर बिच आमसा सुद्दमी तो को बरक मलमा कुरा सदी गलगला साथी सदिर रा आत्ति अका ऑस्ट्रेलिया गति से बव
murtii kutaa taligaa dhimma immigireeshiniif lammummaarraa itti darbee ture. Waldaan hawaasa Oromoo Awustiraaliyaa garuu atileetii Oromoo baqatee biyyaa bahe kana humnaan biyyatti deebisuun lubbuu isaaf yaaddessaa akka ta'e ibsuun dhimmi isaa akka keessa deebi'ame ilaalamuuf deeggarsa godhee jira. Kana malees koreen maanejimeentii miseensa paarlaamaa paartii Giriin kan ta'an obbo Adam Baand bira deemuudhaan yaaddoo isaanii ibsachuun isaanii beekameera. Biiroon obbo Adam illee iyyannaa kana hubachuudhaan xalaa deeggarsaa bakka dhimmi isaa ilaalutti akka ergeefin sababa kanaanis silaa jimaata darbe biyya Awustiraaliyaa gadhiisee kan bo'a atileetiin Oromoo kun yeroodhaaf akka iyyannaansaa murtii dhumaa argatutti viizaansaa yeroon akka dheeratu taasifamee jira. Waldaan hawaasa Oromoo dhaamsa dabarse keessatti atileetii Oromoo kana baraarsuudhaaf deeggarsa qaamoti hundi godhaniif galateeffatee jira. Ammas murtii iyyannaa hirkannaa siyaasaa kana dhumaa gara dhumaatti milkeessuuf hawaasa Oromoo bira akka dhaabbatu kan gaafate waldaan hawaasa Oromoo tattaaffii kanaanis kanneen deeggarsa godhan hunda galateeffatee jira. Dhaggeeffattoota keenya maqaa fi eenyummaa atileet Oromoo kana kan bira darbine nageenya isaatiif jenneetu gara fuulduraatti haala isaa hordofne isiniif dhiyeessina. OSCG Awustiraaliyaa. Gareen deeggartuu Oromiyaa Awustiraaliyaa kan gabaabbinaan OSCG Awustiraaliyaa jedhamee beekamu ibsa xabajjii tokko bara 2013 baase keessatti mootummaan Itoophiyaa imaammata isaa lammiilee Oromoo hidhuu, buqqisuu fi olloota walii walitti buusuu daran hammeessee akka jiru beeksise. Gareen kun ibsa baase kana keessatti akka hubachiisetti mootummaan Itoophiyaa imaammata isaa uummata Oromoo fi saboota biyyattii moggeessuu fi hacuucuu yeroo irraa gara yeroo ammeessa akka jiru ifa godhee jira. Haalli kun naannoo sana jeequuf sabatiinsa dhorkuu keessatti shoora guddaa waan gumaachuuf hawaasa addunyaa birmannaa isaa agarsiisuu qaba kan jedhe OSCG Awustiraaliyaa. Waraanni haala dhokataa ta'een uummata Oromoo irratti labsamee jiru kun yoo furmaata hin argatin balaa caalutti naannoo sanatti dhalachuuf akka adeemullee yaaddoo qabu jabeessee ibsee jira. Seenaan mootummaa Itoophiyaa uummata Oromoo olloota waliin walitti buusuu kun yeroo irraa gara yerootti babal'ataa akka jiru kan eere OSCG Awustiraaliyaa keessayyuu Oromiyaa baha naannoo Anniyyaa keessatti yeroo adda addaa Oromoo fi uummata Sumaalee walitti buusuudhaan miidhaa geessisaa akka jiru ibsee. Kana malees Oromiyaa lixaatti Oromoo fi uummata Beenishaangul walitti buusuun Oromiyaa kibbaa, Boranaa fi Gujii akkasumas saboota naannoo sana jira walitti buusuudhaan imaammata badaa fi umaammata jeequmsa hordofaa akka jiru kan ibse OSCG'n haala kana keessatti qaamota hawaasaa birmannaa isaanii dachaa gochuu akka qaban yaadachiisee jira. Miidhaa balaa uummata irra gahe tokko tokko ragaa waliin kan tarreessee jiru OSCG Awustiraaliyaa hawaasa addunyaa miidhaa uummata Oromoo irraa roga hundaan gahaa jiru baraarsuu kutannoo isaa dachaa akka godhullee gaafatee jira. Sabaa'o. Sagaleen bilisummaa Oromoo waggaa 25ffaa tamsaasa raadiyootti eegalee waxabajjii 15 bara 2013 kabajuuf akka jiru beekame. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyaatti hundeeffamee waxabajjii 15 bara 1988 irraa qabee hangaarraatti tanatti adeemsa qabsoo dheeraa keessatti carraaqqii qilleensarraa dhaamsuuf diinni isarratti taasisu hunda dandamatee hojii boonsaa fi olaanaa waggoota 25 darbaniif gaggeessaa yoo naga'uun ibsameera. Kurmaana bardhibbee tokkoof uummata Oromoo dammaqsuu, barsiisuu, ijaaruuf qabsoo hiree murteeffannaaf warraaqsuu godhamu keessatti humneessuu keessatti gumaachi Sabaa'oon taasee yoona gahee guddaa ta'uu kan ibse sagaleen bilisummaa Oromoo. Kana malees Sabaa'oon arrata adda bilisummaa Oromoo kan miidiyaalee dhimma qabsoo Oromoof hundaa'an kamuu keessatti isaan gahaa ta'uusaa seenaansaa ragaa baha. Ayyaana waggaa 25ffaa guyyaa hundeeffama sagalee bilisummaa Oromoo kana uummata keenya Oromiyaa fi addunyaa mararratti argamu waliin yoo kabannu gammachuu guddaan nutti dhaga'ama kan jedhan galaalchitoonni warraaqsaa Oromoo hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nu waliin ta'uun ayyaana seena qabeessa kana akka kabajjan dhaamsa keenya isinii dabarsinaa jedhanii jiru. Waggoottan 25 darbaniif sagaleen bilisummaa Oromoo jiraachisuudhaaf karaa adda addaa haala seenaan hin daganneen warra gumaacha olaanaa arjoomaa jiranillee kan mararsiifatuu fi kan galateeffatu ta'uusaa sagaleen bilisummaa Oromoo dhaamee jira. Ayyaana kana milkeessuuf akkasumas gara fuulduraatti sagalee bilisummaa Oromoo raadiyoo kana tamsaasa isaa jiraachisuudhaaf uummata Oromoo maallaqa, yaada, gorsaa fi odeeffannoo ijaaraa gumaachuudhaan
akka bira dhaabbatanillee galaalchitoo sagalee bilisummaa Oromoo gaafatanii jiru. Oduun isaatii kanaaf qabnu kanuma qophii hafe waliin nagaan tura. Eessa jirta laata raayyaa moraayitu raayyaa moraayitu yaada kee toksuuf an taa'etu dhagaayaa maasaan jiroo jedhii yabareedduu raayyaa yaada kee toksuuf an taa'etu dhagaayaa maasaan jiroo jedhii yabareedduu raayyaa magaalee koyyaa magaalee magaalee sangalee booti si yaadee bareedduu maalee jiru. Artistii Kumalaa Addunyaa hedduu galateeffannaa sirba hedduu bareedaadha. Dhaggeeffattoota keenya qophii daandii ragabaa torbeellon sadan darbaniif sababa teknikaatiin qophii keenyatoo dhiyeessuun atiin waan turreef dhiifama guddaa sin gaafanna. Hedduun keessan imeeliin nu erguudhaan sagantaan kun addaan cituu waan sinitti dhagaame waan nu ergitanii ulfaadhaa siniin jenna. Qophii kana caalatti jabeessuudhaaf amma teeknikaan warri nu gargaaran jiru ogummaadhaan warra nu bira dhaabbatanis hedduu galateeffanna. Maallaqaanis deeggarsa warra nu godhan hedduu isaanii ni galateeffanna. Qophii kana caalatti jabeessuudhaan ammas torbeetti al tokko guyyaa dilbataa daqiiqaa 30 qilleensarraa kan turuu qophiin daandii ragaba.
sagantaalee dhimmumaa Oromoo fi Oromummaa irratti xiyyeeffatan oduu itti gaggabaabuu qabatee isiniif dhiyaata. Egaa ammas aalma Oromoo fi Oromummaa irratti hojjennaa jechuudha. Dhimmi guddaan qormaati guddaa mootummaa Oromoo fi Oromiyaa ijaaruuf qabsoo gaggeeffamu hundi Oromoorraa kan eegamu waan ta'eef sabni keenya bakka jirurraa sagaleesaa wal taasise karaa hundaan kaayyoosaa jabeessee hojiisaa akka fardeessu dhaamsa dabarsa qophii keenya daandii irra gaba. Egaa kan maxxansuudhaan walaloo tokko kan arganne isiniif dhiyeessina. Walaloon kun mata dureensaa kaayyoo jedha. Hedduu dhaamsa guddaa qaba. Walaloo kana walumaan aasii akkasumas isiniin jenna. Kaayyoo in gaddu maafan gaddaa nan burraaqaa nan gammada abdiin qaba ilmaan sabaa kaayyoon qaba kaayyoo jabaa kaayyoo dhugaan wixinoofte abjuu maaxxee jabeeffatte mul'ata eddashii loofatte hawwii hawwii mana guutte abdiin qaba ilmaan sabaa kaayyoo kootiif nan dadhaba dhagaa mee yaalammii koo nan dubbadha waanta tokko lammiin keenyaa cuucamee aadaan keenya ukkaamame afaan keenyaa awwaalame dhagaadinni nurra kaa'e ba'aa hammaa nutti fe'e kan kaan isaanii darbatanii qaawwa lammiif kan banan lubbuu isaanii wareeganii warra yoonaan nu eegan seenaa bas deebisanii warra lubbuu nu toran hin dagatu booseenaan kaayyoon cimnaan rakkoo tafa biiftuun baanaan lafa tifa. Firri fagoos darbee beekan gulummaa irrana. Walaloo hedduu seenaa guddaa dhaamsa guddaa qabuudha. Beekan gulummaa hedduu galateeffanna. Kan attaan sun akkumaan duraan sin beeksise dhimma Dr. Sheek Mahmad Rashaad ilaalchisuudhaan gaaffii Said Mahmad waliin sagaleen raadiyoo Ameerikaa taasise isiniif dhiyeessinaa dhaamsa guddaa waan qabuuf akka hordoftan isin affeerra. Qophii kana akkuma jirutti isiniif dhiyeessinaa kana akka nuuf hubattan isiniif dhaamna. Waa'ee uummata Oromoo kana beektu laata? Akkuma fuullee jennee Sheek Mohaammed Rashaad Abdullee ijaarsi ganna 88tti nama quraana gara afaan Oromootti jijjiiruu fi kitaaba hedduullee afaan Oromootiin barreessuun beekamu. Manguddoon kun caamsa 25 Dirree Daawwatti Bulabe warri jara hojii Sheek Mohaammed beekuu fi asiin durattuyyuu wagaafaat keessaa tokko gaazexeessaa VOA ka durii qophii afaan Oromooti Said Mohaammed Aliiti. Ijoolleen Sheek Mohaammed illeen waan abbaa isaanii ka beekan waan nutti himanitti jira. Ka Saidiitiin jalqabna. Sheek Mohaammed Rashaad Abdulleedha. Baha Oromiyaadha. Kutaa Harargee Konyaa Carcar bakka laga Arbaa jedhamutti abbaa isaanii Kabiir Abdullee Mummayyaatii fi haadha isaanii Aadde Aaminaa bakkarirraa dhalatanii yeroo isaan dhalatan sanitti baay'isee manni barnootaa waan hin jirreef abbaa isaanii irratti barnoota duraa kan amantii islaamaa jalqabanii san booda sheekota bebbeekamoo yeroo sana jiran Sheek Aliyyii Badruu nama jedhanii fi akkasumattis boodasti Sheek Bakrii Sabaloo nama jedhan irratti baratanii yeroo sanitti gaa bakka bakkatti deemamee barata malee manni barnootaa kan muslimaa hin jiru naannoo adda addaa deemanii barnoota amantii islaamaa kana babbaratanii booda ammoo gara biyya alaa kanatti deemuudhaaf hawwiin itti uumamte. Barri kun bara Hayila Sillaasee ta'uuti bara 1900 fi gara 40s gara dhumaati. Isaan ammootu bara 1950s akka lakkoofsa Awurooppaadhaa biyyaa bayan jechuudha. Biyyaa ba'uun isaanii garuu barumsa maa argachuudhaaf? Gaafa VOA jiru bara 1998 gaafa achirratti haasofsiifne rakkina uummata Oromoo irra ga'aa jiru keessattuyyuu yeroo baadiyyaa keessa deemanii baratan poolisootaa fi waraanni mootummaadhaa isaan rakkaa ture. Maal jedhanii qalbii ijoollummaatiin rakkinni akkanatti uummata irra ga'aa jiru kana nama nu dararu kana biyyuma keenya keessatti nama nu rakkee nu dhaabu kana irratti balleessuudha meeshaa waraanaa tokko argannee biyya alaa deemnee deebinee
ummata kana yeroo takkatti sa'aa tokkotti sa'aadhaaf meeshaa bitanna jedha. Sa'aan maaliif isaan barbaachisa jechuudha. Yeroo wal fakkaatu tokkotti tarkaanfii tokko fudhannee diina kana ifirraa balleessinaa yaada jedhu itti seene gara biraatiin immoo hajjiillee dhaquullee yaadaa qaban yaada lamaan bayan jechuudha biyya. Gara Somaaliyaatti ba'anii? Somaaliyaatti illee hin baane. Isaan kan deeman yeroo san qarqara Somaaliyaa kana karaa barbaraatiin deemuu barbaadanii garuu hin deemne Zeelaa kan jedhamutu jira. Buufata dooniidhaa mooftuu durii takka jira. Karaa san hin deemanii Zeelaa kana biraan Jibuutii seenan jechuudha. Jibuutii irraa Yaman dhaqanii Yaman irraa Saawud Arabiyaa dhaqan. Biyya Suudii san dhaqanii hin turre achirraa biyya Jordan deemanii Jordan irraa deemanii Sooriyaa dhaqan. Sooriyaatti egaa amantii islaamaa kana gad faginaan waggaa shanii fi hayyoota amantii bebbeekamoo biyya san jiran keessatti waggaa shan caalaa baratanii achitti yeroo baratan san keessatti barnoota cimaa saniin deebi'anii biyyatti galaniitiin waa'ee amantii kanarratti tajaajila kennuudhaaf hawwiin ture bakka hin geenye maalii fi yeroo sanitti waraqaa ragaa hin qabani bara 1950s keessa jirra jechuudha. Yeroo sanitti waraqaa ragaa isaan barbaachisa mana barnoota cimaa tokkorra. Kanaaf amma Azhar yuunivarsiitii beekamaa amantii musliimaa yookaan amantii islaamaa barsiisu achi Masrii keessa dhaqanii Masriitti waggaa 4 baratanii baachelor digrii argachuudhaan achirraa biyya Somaaliyaa dhaqan. Eega biyya Somaaliyaa dhaqanii booda karaa reediyootiin gaazexeessaa ta'uudhaan reediyoo afaan Oromoodhaa kan duraa yeroo san afaan Gaallaa jedhama achi keessa seenanii achitti hojjechuudhaan gorsa amantii kanallee karaa reediyootiin dabarsan. Barreeffamoota adda addaa barreessuudhaan quraanas gara afaan Oromootti hiikuudhaan waan akkasii irratti hojjetaniiru kanarratti meenaa ibsa. Bara 1972 quraana hiikuu jalqabanii hamma bara 1994 waggaa 22 caalaa irraa fudhate quraana kana namni isaan dura afaan Oromootti deebise hin jiru. Maaliif quraana afaan Oromootti yookaan afaan biraatti hiikuun baay'isee dhoggaadha. Jecha waaqaa jecha rabbii tokko akkanumatti hiikuun dhoggaadha. Maaliif if eeggannaa guddaa si barbaachisaa hayyummaa cimaa si barbaachisaa. Kanaaf Sheekh Muhammad Rashaad yeroo dheeraa fudhatanii bakka namni ragaan jirutti bakka namni isaanii qajeelchu jirutti hojjetanii ragaadhaan dhugoomsuudhaan akkasitti nama quraana afaan Oromootti deebise jechuudha. Kitaabota kan biraa kan isaan barreessanoo? Kitaabota hedduu barreessan. Sheekh Muhammad Rashaad waa'ee amantii duwwaa miti waa'ee aadaa irrattillee waa'ee afaan irrattillee nama akka gaariitti barreessa. Keessattuu seenaa Nabi Muhammad nageenya isaan irratti haa jiraatu akka gaariitti barreessanii sanii alattillee kitaabota adda addaa kan waa'ee amantii irratti rarra'u hedduu barreessan. Karaa aadaatillee namootu qubeen afaan Oromoodhaa kan laatiiniin amma tolfame kana karoorsanii tolchanii Awurooppaa keessattillee barattoonni itti gargaaramaa ture duraanii garuu ammoo Sheekh Muhammad Rashaad akka gaariitti qajeelchanii qubee kana akkaataa amma jiru kanatti kan kaayanii isaanii karaa biraatiin walaloo barreeffamoota adda addaa gorsa adda addaa gorsa ijoollee gorsa dargaggootaa gorsa dubartii waan baay'ee irratti damee adda addaa kan aadaatiif afaan irratti nama barreessa jechuudha. Dhaloonni har'aa kun isaanirraa maal bara jettee addaa Sa'iid? Waa guddaa isaanirraa waan baran keessaa bara 1950s san keessatti yeroo dukkanaawaa sanitti nama miilaan biyyaa bahanii dararaa guddaa irra ga'e kana hunda keessa hulluuqanii achirraa baratanii biyya ofiitti deebi'aniitiin ummataaf tajaajila kennuudhaaf yeroo yaalansanitti rakkinni biyya keessa waan jiruuf deebi'uu hin dandeenye namni sun muratee afaan ifi cimsuudhaaf amantii isaa jabeessuudhaaf murannoodhaan kutannoodhaan guyya tokko osoo abdiin muratin hawwii guddaadhaan ummata isaanii tajaajiluun kun fakkii guddaa ummata Oromootii fi dhaloota dhufuus ta'e jedhee abdadha. Namni amantiidhaa baay'een waan aadaa kanarratti hin hojjetan. Sheeyitichi kun garuu amantii fi aadaa seenaa afaan Oromoodhaa wal bira qabanii akka mirrisu jira. Mirrisu jechuun kun amma faaruu adda addaatu jira. Shoobdoo ka jedhantu jira. Weellee ka jedhantu jira. Ijoollee wajjin akka ijoolleetti galtee gad deebi'aniitiin shoobdoo kana jedhan mirrisa. Mirrisuun akka geessarsaa kana jechuudha. Bakka amantiitti mootu masgiidatti bakka adda addaatti waan amantii barsiisan. Kanaafuu Sheekh kun nama addaati jechuudha. Dhugumatti seenaan bakka guddaa isaa yaadata jedheetiin abdadha. Sheekh Muhammad Rashaad ijoollee 7 kan qaban yoo ta'u kan amma lubbuun jiran 5 qofa. Isaan kana keessaa adde Faaxumaan waa'ee abbaa isaanii akkas jedhan. Abbaa kan nama gaarii oni bichaa miti nama Oromoo hundaa agartee abbaa qabacha qabu. Abbaa kiyya hedduu na waddi gaarii ture. Ilmaan isaa hedduu eegu ture. Ilmaan agartee Oromoo hundaa agartee akkati quraana barsiise akka agartee karaa qajeelaa akka deemuun fedhe Oromoo garii afaan quraanaa carabii kan hin beekan. Quraana kana agartee Oromootti deebisee ilmaan Oromoo gaarii ta'anii godhe. Kanaa jechuun abbaa kiyya barmoota hedduu irraa arganne.
ilma Sheikh Rashad kata'an obbo Khalid Muhammad abban keessan umriin isaanii meeqa ta'a jedheen gaafadheen. 88. Isaan eessattidha kan du'aan boqotan? Biyya Dirdawatti. Eega biyya Suudii irraa deebi'an. Adaamaa keessa turan ammata shani. Eega Dirdawa gale baatii fiicina. Maalfaa hojjetan? Hojjetan kitaaba 29 quraanarraa hanga kitaaba gaafa Afriqiyaa barreessee aadaa fi walitti qabama. Kitaaba kun hiriira afaan Oromoo fi afaan Somaalee. Isaan afaan meeqa beeku? Afaan meeqa dubbatu? Isaan afaan shani dubbatan. Afaan Somaalee ni dubbata. Afaan Oromoo qaatti dhalate. Afaan Ingiliziitti 50%. Afaan Arabitti 50%. Afaan Amaaraa 30% akkana. Maaliif deebi'an? Biyyatti. Dhukkuba moo maaliif? Lakki dhukkuba miti biyyattii ilaaluun barbaada ja'a. Amata 45 akkana. Kan ala turan? Laaluun barbaada ja'a. Kanatti asitti hafe. Dhukkubaanii kan du'an isaan amma? Amma itti du'an kun onnee xiqqoo dhaabbate. Dhiigate deemu onneen humna hin qabdu. Waan gaarii waa'ee abbaa keessanii maal dubbachuu barbaaddu? Ummata Oromoo fayyade. Qubee kana kaayuun waajjabduuti. Somaalirraa isin ajjeesnaa jaan yoo qubee tan oofte 66 kana. Duraan qubee afaan Somaalii waan jettu qubee afaan Abboo jetti. Booda Oromoo biyya Somaalii seente. Qubee afaan Oromoo baafnu jee. 77 kana. Kitaaba kana bee. Kitaaba maqaan isaa fuura afaan Oromoo jetti. Soomaaliin fuura afaan Abboo baasii jetti. Lakki nuti Soomaalii jalan seennu nuti Oromoo fuura afaan Oromoo agoonu jee. San booda warra hedduu irra aaree Ziyaad Baratti gaafatanii maaliif fuura afaan Oromoo baafta kitaaba kana. Kitaaba kana nama hedduu ajjeese. Akkana jaan. Achirra jammaree waan Oromoo fayyadu qubee fi waloloo fi manzuumaa fi waan diinii hundinuu waan taariikhii fi diinii achirra jammaree akkana oofu. Keessummoota keenya sadan galateeffachaa firaaf maatii maraan rabbi sinaa jajjabeessuu jenne kanumaan xumure an jaallannee gammadaati nagaatti. Nutillee gama keenyaan maatii fi firoottan isaanii akkasumas uummata Oromoo Sheek Mohaammad Rashaadiin dhabaniif hedduu jajjabina argadhaa jennaani. Rabbillee iddoo yaadee fi iddoo gaarii akka isaan kaa'u lubbuu isaanii kaa'u dhaammanna. Egaa gara xumuraatti dhiyaannee jirra otuma akkas akkas jennu. Qophiin keenya inni xumuraa waa'ee dhuma seenaa Oromoo keessatti nama beekamaa fi waggaa dheeraadhaaf qabsoorra turanii dhiyeenya lubbuun biraa wareegaman ragaba himame kan xiyyeeffatudha. Kana kan dubbatan Dr. Mohaammad Hasaniidha. Waa'ee jaarraa abbaa gadaa wal qabsiisanii waa'ee Oromiyaa waan isaan ibsan gabaabbinaan isinii dhiyeessine qophii isa kaan torbaan itti fufna. Mee waan isaan yeroo faawundeeshiniin isaanii Ameerikaa keessatti banamu torbaan darbe dubbatan keessaa fuudhameen isin dhiyeessa gabaabbina. Nootiin qabu cufallee sistemaatikaalii gizee arkadhee analaayizi godhee wantaan godhee kan hin tahin jaarraan qabsoo wanni godheef uummanni Oromoo akka isteetii isaanii qabaatan. Isteetii namni akkalamatti qabaachuu danda'a. Uummanni tokko akkalamatti isteetii qabaachuu danda'a. Yoo fuul autonomous taatee uummanni dimokiraatikaalii nama isaaniin deemu filatanii biyya isaanii keessatti aadaan isaanii kabajamtee afaan isaanii kabajamanii wahalli irratti murtii godhanii milishaa poolis foorsii qabaatanii militarii foorsii yoo qabaatanii humna qabaatan federeeshinitti namni wajji taa'uu danda'a. Biyya keessa jiru kana laala. Isteetiin jirti cuftinuu mootummaa qabaachuu qofa kan hin tahin milishaa isaanii qaban federaal gavarnamenti interfiir waan akka illee godhuu hin danda'u. Kana ni beeytanii biyya sana keessa jirtanii
tanamali finja setan ummani oromo yo state isaka bate biyesan kaysatis state isa fully autonomous state wanni nama khabachi sa humnate yo qabate military te yo qabate police force ke yo qabate yo namni galgala gana ma khansi ajajutate wata kaleta hundandes kharanto kohan full autonomous tani talamaddi bilisumma bahu yechu stating karalaman qabata yo bilisumma chapte bate yo biyesan kaysat democratic federal system yo dabat tanamali fin de debisej asetan yo ach ummata birati wajjiranes stating oromo jiraachu qab rabbi ja ummani khayna wan brad abamtu tanarrat waltu qab takati tanarrat lal ummani habasha malin murawaye setan common interest qaban gab